Way, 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 way. Ajjeesa keessa dhugan. Laalaa jala kan jiru bara dhugu laa himuudhaan. Way, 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 way. Ini gete, gete, ayo, ayo. Ada isin pada saat itu. Kalau kisah kan, kan kalau kisah. Akkam si wayya? Akkam si wayyan jeebar? Mucaamaa jala keessan jeebar akkam si wayya? Ammoo, iya, akkam si wayyan jeebar? Sin baanaan. Akkam si wayyan jeebar? Nata si miwaa? Akkam si wayya? Woo! Akkam si wayyan jeebar? Dura, dem, dem. Akkam si wayya? Akkam si wayyan jeebar? Akkam si wayyan jeebar? Akkam si wayya? Maa mucaa jala keessan jeebar? Mucaa maa jala keessa? Maa jala keessa hin mucaa? Sin baanaan. Ilmaa muraan sun dawa taateef ayyaan halaas muramnaa ilmaan fayyeehu akka duraan akka dur caalaadha. Dardurummaa deebi'ee. Takkaan isin jaati yoo ana ammoo dadhabdan isin geessisaa jara keenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya ashamaa harka fuunee akkam jirtan, nagaa keessanii fayyaadha jirra Oromoo tiyyaa. Iid Mubaarak gaa ammallee irra deddeebi'eeti. Akkami guyyaan iida lammaffaa nagaan gootanii ooltan? Amma iida sadaffaadha gaa, halkan iida sadaffaa jirra. Akkasumatti gaa warri soomana soomantanilleen rabbi gaa isinirraa haa qeebalu isin jaa, wallaahi anilleen soomana jechuudha, guyyaa iida lammaffaa soomanee. Akkasitti gaa ammaan tana soomana furee furaa booda jechuudha umu seenaa bakka ishii tana dheetee dhabee jechuudha kan nyaa gisee mana hirribatii adda biru manni nu darsinnu akkumatti wal gurguramee jira, akkuma isin gatan kana akkumatti itti dhabee jechuudha. Mijoon sheexaana bakka san dheetee dhabe eeduun nu mataan kun osoo kan na dhukkubu hin bulle, mataan kun osoo kan na dhukkubu wallaahi jara keenya jirutti hin bulle. Maaliif mijoo mana keessatti waa gooti mana keessa mana hambaa keessa taa'ee ittiin afaan kadhaa idaami hin qaqqamaafaa jiruutiin dadhabee jechuudha argadda guyyaa tokkoffaa san mataan kun babboon hojii erga isheen ana mana haatti dhufte. Eedas akkasumatti jechuudha jirutti hin bulle jira keenya erga isheen deemtee biyyoo sheexaana yoo san shakke duraanuu manguddootu ilmaan kun haarumaan turaa, ilmaan kanaa guddamaa, ilmaan kanaa achi deebi'ee haga ilmaan kun si wayyaa'u yookaan ilmaan kana ishirra deebisii yookaan ilmaan kan yoo fuutee karaa guyyaa galchite haadha isheetirra ilmaan kun haadhumaan malaa silaa goddamanii akkasitti haatummaan dhalte haa guddistu ilmaan kana jecha deebii akka malaatti atilleen silaa wajjin jirra. Isheellee sitti hin dubbattu, waan feetellee godhi sitti hin dubbattu, kalaasi silaa dhooguna jechuudhaan akkasitti jechuudha ishii tana mana haa deebisee ergasiis ammallee jechuudha miyyoo sheexanaan teessu ni deddeemti hara bakka waatti godhan sanatti kuttee hin garree jechuudha ammallee barbaadee dhabee silkii irratti dabalee biyya mana kanatti dabru mana riba dafee nu darsu kun akkuma jira keenya. Kanaaf jecha isinillee argaadha mallee yoo tun duruu na jammanuu deemti na fakkaatti. Akkasumatti viidiyoo takka argattee isin galaksisnee turre jara keenya, yuutuubiin kun haaraati. Yuutuuba kana subscribe godhaa, hundi keessanuu warra isin ana dabataa argan hundi keessanuu yuutuuba kana subscribe, like gootan malee bira kutinaa. Warreen yuutuuba kanaaf warreen maamila keenya taatan, hordoftoota keenya taatan like godhaa. Warri ammoo karaa yuutuuba kanaa dhuftan subscribe godhaan isin jaati. Yuutuuba keenya tokko meelaa qabamee jira. Akka inni nagaa bahu as karaa kanaan viidiyoo isin maraati. Hundi keessanuu gaa viidiyoo haqa dhumannaa daawwadhaa, subscribe godhaa. Subscribe godhuun tagtinaadha. Kanaaf jecha jara keenya hin hangarree jechuudha miidiyoon achumaan kuttee viidiyoon ammoo kaleessa isin gala keessan irratti waan takka argeen ture. Komitii teessan jalatti. Komitii viidiyoon gala keessan hunda komitii ijaarsa hin dubbisa. Gizeen dubbisu aanee wanni sun jirti, wanni sun siraa dhikee jira, as booda maal faayidaa sii qabdi, maal salta afaan haasuu wallaahi hin qaanfadha waan isin barreessaa jirtan jira keenya. Kanaaf jecha idaa osoo wanni sun dhugumaan kan irraa buutaate nama naa rifatu hin argu. Kanaa gammadu malee. Alhamdulillahi rabbi na baase. Ammaa ergasii mana ishiin jirtu keessa irraa fuudhu ammaa mana chaanuu kophaa ulaa qollofadhee achi keessa rafaa olee jiraan tana duraan ammatti rafee lafaa ka'ee. Tanaaf jecha alhamdulillah rabbil alamin wanni sun ni jirti jara keenya. Gaaf san moggaa isaatii osoo jara san hin ta'in gubbaa san xiqqosho akkanaan muramee dhiiguma irraa bu'u malee akkasitti hin muramne. Akkasitti muramee kafaa kan banu jechuudha. Baguruu muramee jira. Xiqqoo muramee jechuudha. Ni dalaga. Akka ajaa'ibatti dalagaa. Ammas booda ilmaa sadii afur barbaada jaartii. Takka jechuun hin geessu. Ilmaa muraan sun dawa taateef fayyaan halaas muramnaa ilmaa ni fayyeehu akka duraan akka dur caalaadha. Dardurummaa deebi'ee. Takkaan isin jaati yoo ana moo dadhabdan isin garsiisaa jara keenya. Mee warreen nu garsiisi jettan komantiitti na barreessaa. Viidiyoo itti aanu duratti wallaa isin garsiisa. Yoo ana namanne akka inni itti muramee fi bakka inni itti muramee fi akka inni jiru hundaa'u isin garsiisa wallaahi. Warri komantii keessan barreessuu jirtan warri didaa ammatti ana amanuu dadhabdan sun wallaahi billaahi isin garsiisa. Kanaaf jecha isin garsiisa. Akka inni jiruu fi akka inni itti murame murmii olee dhabee yoo fitan kaastee isin garsiisa. Akka isin amantan. Takka ani isin jaatii dhaggeeffattoota kiyya hundi keessanuu egaa naaf galatoomaa warri akka ammatti na daawwattanis naaf jiraadhaa. YouTube kana subscribe share godhuudhaan wal biraan gahamee share share godhaa tap tap godhaa. Takka anaatiin isin jaatii. Jara keenya nuti gaa mannillee kana fakkaata amma dura akkuma seeneen kaameraa kaadhee mana kana laayitiin ofirraa tottolchaati. Haga dhumatti gaa lafaan turaadha tottolcheetiin gadhaa keetti irra dagolaa yoo gaa isheen dhufte dhufte yoo dhufuu baatte irra dagolee isin barsiisa. Waan isheen jettuu fi irra dagolee bilbilaan waan gatti qabdi waan san kaameraa kaadhee ammallee isin duratti aanaan jettuu fi hin dhageessan. Maa keessan walitti deebina fiduu tana haqa dhumatti daawwadhaa. Takka ati gaa jara keenya haqa na daawwadhaa. Manallee jechuun biyyoon darsa kana kan gurgurta qotcha keessummaa akkallee dhufu jirti. Jara keessummaa sunillee waan jedhan walumaanuu gaa jara sunillee waan gatti qabdi. Walumaan qulaalu taati. Afaan quraan isin jedha. Meeshaan kiyyees eeda jechuudha akkuma meeshaa ta'e hunda bakkuma hojii darbe jirtu hundi ishiidha. Kunis baay'ee guyyuu nyaataa. Ariifatinnuudha. Woi baba, woi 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 woi. Acha tu saya tu kan. Dah lah yang tu mau lu lain mau dah. Woi woi woi. Woi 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 acha dah tu tu. Woi woi woi. Woi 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 woi. Woi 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 woi. Mucaan kan jennu mucaan nurraa bilbilee hin jiran mucaa bakka ishiin keessa turte agartee hin jirtan. Ajjeetti nu dursa haa deebisee kutte wani ammeessa jedhaan ta'a. Hayyee mee deemtee isheen fidee dhuwaati fidoo ta'ee ishiif dullee warra ittiin isin hidhaati akkuma daawwadhaa. Hossein. Eessa dhufte? Hiiga. Sin bana eessa dhufte hin jiru? Eessaa dhufte? Mijaa eessa keessa? Gad taa'i. Midee maloo. Mijaa maal eessa dhufte? Hojii gaara. Jiwal. Sin banaa. Boo. Eessa keessa mijaa? Sin banaa. Mijaa iyyuu. Mucaan rafutti yeroo. Rafutti ra. Eh. Arra rafutti afaan jira. Naannoo. Racha jara bitas. Hiiga. Arra fittaan jira. Eessa kutte? Eessa kutte? Eessa kutte? Eenyu? Ati hoo? Eessa kutee? As jirtaa mire alatti illee hin taane eessa na kutte? Gadin beel deebi'e. Eh? Gadin beel. Ammaa maal godhu? Ammaa na kutte? Gadi hin baane uffata kanaan gabbaa laalatti. Hammaamuun dhaqee. Mijaa jira keessatti mijaa irraa deemi. Eenyutu jala kaa'e? Eenyu firaashaan jira kaa mijaa? Yoo. Eh? Yoo. Firaashaan jira jiru mijaan? Hin jiru. Akkamitti hin jiru? Keenya firaashaan. Diba eenyu kaa'e? Beeku gaa naan kaa'e. Maafan gaa mucaa firaasha jala. Duuba eenyu kaayaa? Keenya gaa. Akkam godhe gartee mana mucaan? Akkam goote? Akkam goote? Mucaan lubbuun baatee mata. Maal ta'e? Maan tolchaa gidduu Maal fashoo bara ta'e? baddeeru. Amma fayya qaba. Maan tolchaa gidduu fashoo bara baddee. Mee fidi mee. Fidi mee. Fidii. Maal? Mucaa fidi mee. Maal argite? Mucaan achi kaayee bal mucaan jiru qaba. Maal jira keessa mucaa? Gattaa'e mucaan keenya eeguma qabani. Mucaan hagamaan gachiisee bira. Mucaa kam nagaan achi fide? Kam mucaan? Kanuma dha. Harumaa. Harumaa iyyee. Fidi mee. Sin baanaara. Himta moo himtu? Himta moo himtu? Maal godhu deemte? Ati maal godhu deemte? Himta moo himtu jee bara. Ati mee maal godhu deemte? Himta moo himtu? Sin baanaara. Higa. Himta moo himtu ramtan? Maal godhu deemte kana? Himta moo himtu? Kana maal godhu Eessa deemte? keessa? Eessa keessa mucaa? Mucaa maal ajjeesu? Gattaa Maal mucaa keessa jirtu mucaa? Sin baanaara hin meettes. Adabadhu himi. Himi gattee gattee adabadhu. Adabadhu sin balleessa adabadhu. Galakkisa argaa. Kan galakkisi. Akkam si wayya? Akkam si wayyaan jee bara. Mucaa maal jala keessan jee bara akkam si wayya? Ammoo higa akkam si wayyaan jee bara. Sin baanaan. Akkam si wayyaan jee bara. Natti si waa. Akkam si wayya? Woo. Akkam si wayyaan jee bara. Dura dem dem. Akkam si wayya? Akkam si wayyaan jee bara. Akkam si wayyaan jee bara. Akkam si wayya? Maa mucaa jala keessan jee bara. Mucaa maa jala keessa? Maa jala keessa hin mucaa? Sin baanaan keessan jee bara. Duba eessa keessa? Eessa keessa natti himi? Natti himi jee bara. Eessa hafteeti? Sin eessa hafteen jee bara. Eessa haftee hoo? Eessa hafte? Natti hojii hojii gatti. Eessa hafte? Eessa hafte? Haali nama itti deemutti nu barbaadan. As himu eessa hafte? Gadi hin beekne. Eessa gabbaate? Amma waan akka Hammaama keessa mucaa hoo maal gaas kana jubbaate?